Yooyyaa harka fuunee jaallatamoo kabajamoo hordoftoota Hawwii Oromtittiitu bakka fayyakisanii nagumaa jirtu jabaattu nageenyi keessan badhaadhaa. Obboleettii obboleessa koo amantaa musliimaa kan hordoftanuu baga rabbii ayyaana waggaa ramadaanaatiin isin ga'een isiniin jedha. Nuti warri keessa jirru warri argaa jirru jechuudha. Warra haaraa akka keenya ganaa dhufanii hojjetachuudhaaf jedhanii dhaamsa dabarsuu qabna jechuudha. Sababiin isaas nu warra afaan bareeyyuu warri biyya kanaa madaabiin Dubaay jechuudha. Hojjechiisaan keenya baay'ee tokko qeequu waallee nama barsiisuu iyyuu sarraatanyaa tokko hin fidu malee mana keessa kaa'anii bakka dhimma isheeti jedhu malee akka biyya biraa yoo isheen hin beekne barsiisuudhaaf bootaa hin kennanuuf waan ta'eedhaaf nu warra afaan beeknu iyyuu afaan wallaalchisu jechuudha. Isin warri Dubaayin jirtan nu hubattu hin beektus jechuudha. Warri afaan hin beekne immoo biyya kana kan dhufaa jiran baay'eetu jiranii biirootti dhufanii kan rakkataa jiran ergii dhufaniis hojii galaniis manni hojii ta'uu fi didee kan rakkataa jiran danuu jiru waan ta'eedhaaf. Warri haaraa biyya ambaa kana dhufuudha jettanu yookaan yaada of keessaa qabdanillee kan piroosesii irra jirullee jiraachuu dandeessu waan ta'eedha. Utuu biyya biraa kan akka Loobinaan kana kan akka Beeruut jechuudha. Iddoo biraa biraatu deemtanii isiniif gaariidha jedhee yaada. Kana qofas miti, warri biyya kanaa nama afaan beeku barbaadu malee nama afaan hin beekne baay'ee hin fudhatanu jechuudha. Yoo sarraatanyaan kan biraa kan afaan beektu mana keessa jiraatte malee jechuudha. Kanaafiyyuu dhuftanii akka hin rakkanne isiniin jechuun barbaada. Biirootti asiif achiitan karaattatamaa jiran warri haaraan dhufaniyyuu hojii hin galle ji'a 6 ji'a 5 waan akkasii biiroo taa'u nyaatallee ga'aa hin argatanu. Dubbatachuudhaaf immoo afaan hin beekanu. Kanaafiyyuu warri miidiyaa gurguddaa qabdanullee sagalee ta'aafii jechuun jaalladha. Obboloonni keenya dhufanii akka asitti hin rakkanne. Yeroo duraa yeroo afaan hin beekne nuti waan ta'aa turre hin beekna waan ta'eedhaaf obboloonni keenya kan biraas dhufanii akka keenya akka hin taane akka hin rakkanne jechuudha. Dubaay baay'ee jabaadha hojjechuun namni afaan hin beekne yeroo kana immoo.